Akkam jirtu egaa Champions League Awurooppaa guyyaa kaleessaa taphatamee akka walitti deebinu dubbadheen ture. Har'a walitti deebineerra taphoota diraamaadhaan guutamanii guyyaa kaleessaa taphoonni hedduun adeemsifamaniiru. Xiinxala isiniif kenneerratti kilaboonni baay'een isaanii akkuma dura isinitti himaa turedha. Kan goolabame jechuun ni danda'ama. Keessumaa dhimmi Paris Saint-Germain fi dhimmi Newcastle United haalaan nama ajaa'ibsiisu ture jechuun ni danda'ama. Taphicha irratti wanta eeggametu ta'e. Kilaboonni lamaan wal fudhatanii 1-8 caarraa ittiin darban of jalaa fashaleessaniiti kan isaan jirani. Paris Saint-Germain dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Newcastle United wajjin taphatee goolii 1 walqixa xumure. Carraa kallattiidhaan marsaa 16tti darbuuf qabu of jalaa fashaleessuu danda'eera. Egaa kan Paris Saint-Germain malee Real Madrid illee garee Jose Mourinho Benficaadhaan injifatamee 1-8 keessaa bahuu danda'eera. Dorgommii kanarratti kilaboonni England hin danda'amne. Kilaboota 8 keessaa kilaboonni 5 1-8 qabatanii kan xumuran kilaboota Englanditi. Taphoota tokko haa kaasnu hamma danda'amaa isaa ta'etti. Tapha Paris Saint-Germain Newcastle irraa wajjin taphatee goolii 1 qixa xumure irratti haa eegallu. Kaleessa guutummaan guututti PSG'n darbee taphicha hordofaa waan tureef PSG'n guutummaan guututti kubbaa qabatee to'annaa kubbaatiin caalmaa argateeti kan inni ture. Garee Paris Saint-Germain kana keessatti taphattoonni dhaabbii ta'anii 11 hiriiranis qabxii 3 hagam akka barbaadaa ture kan mul'isu ture. Safanov goolii eegaadhaan yoo jalqabu Ashraf Hakimi, Marquinhos, William Pacho fi Nuno Mendes sarara ittisaa akka qabatan taasifame. Joao Neves, Vitinha fi Zaire Imren immoo sarara walakkaa irratti akka taphatan. Kvicha Kvaratskhelia, Ousmane Dembele fi Barkollaan sarara fuulduraa irratti akka taphatan taasifame. Luis Enriqueen taaktika foormeeshinii 4-3-3 qabatee gara dirree seene. Kan Eddie Howe yoo ilaalle Nick Pope goolii eegaa taasifatee seene. Dan Burn, Botmanii fi Thiaw ammoo sarara ittisaa irratti. Lisandro Tonali, Jacob Ramsey immoo defensive midfielder kan jennu sana jechuudha achitti qabatanii. Hall, Willock, Ilanga fi Mille immoo sarara fuulduraa irratti akka taphachaa sarara gidduu immoo akka gargaaran godhame. Weltmade immoo sarara fuulduraa lakkoofsa 9 akka qabatu taasifame. Taphicha irratti Paris Saint-Germain goolii lakkoofsisuudhaaf daqiiqaawwan 8 qofa kan itti fudhate. Kvicha Kvaratskhelia Vitinhaadhaaf goolii miidhagduu dabarsee kubbaa miidhagduu dabarsee kennee goolii 1 fiduwaan osoo dursu boqonnaa bahuudhaaf bakka fishkaan abbaa murtee osoo eeggamaa jiru afaan oromootiin qirimbii jedhamti natti fakkaata. Fishkaan osoo eeggamaati jiru Dan Burn Willockiif kubbaa dabarsee kenneen goolii 1 walqixa akka dirree bahan taasifame. Boqonnaa booddee Paris Saint-Germain hagam dhiibee haa taphatuyyuu malee caalmaa kubbaa haa qabatuyyuu malee kubbaa fi dirree fi kubbaa fi saaphana wal tuqsiisuun itti ulfaatee ture. Sababa kanaatiinis Eddie Howe, Luis Enriqueenis 1-8 osoo hin qabatiin kan xumuran ta'aniiru. Walqixa xumuruu isaanii hordofee qabxiin isaanii 14 qofa ta'uun 11ffaa fi 12ffaadhaan kan isaan goolabanii jechuudha. Taphoonni baay'ee waan jiraniif taphoota tokko haa kaasnu.
Manchester Cityn dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Galatasaray keessummeessee goolii 2-2 injifate. Erling Haaland fi Ryan Cherkin ammoo daqiiqaa 10ffaa fi daqiiqaa 29ffaa irratti Manchester Cityidhaaf goolii injifannoo taphattoota lakkoofsisanidha. Jeremy Doku ammoo lamaan isaaniitiif iyyuu kubbaa mijeessee kennuudhaan gahee isaa nama bahatedha. Jeremy Doku haga daqiiqaa 37 qofaatti kan inni taphachuu danda'e. Daqiiqaa 37 booddee goolii 2 erga mijeessee kennee booddee miidhamaan dirreedhaa gadi ba'eera. Manchester Cityn qabxii 16 sadarkaa isaa gara 8ffaatti ol butatee kallattiidhaan kilaboota darban keessaa isa tokko ta'uu danda'eera. Qalbii miidiyaalee idil addunyaa akkasumallee qalbii Awurooppaa kan booji'e tapha Benefikaa fi Real Madrid ture. Maaliif kaleessa irra deebiidhaan laaluu dandeessu xiinxala kenname irratti Jose Mourinhoon Real Madridin nama leenjisanidha. Jose Mourinhoon Real Madridin leenjisaniiru jechuun dadhabbina isaa fi cimina kilabichaa adda baasanii beeku. Madrid tokko hanga 8 keessatti xumuruudhaaf kallattiidhaan darbuudhaaf dirqama tapha kana injifachuutu sarra ture. Benefikaan immoo play-off keessatti hafuudhaaf tapha kana injifatee yoo xiqqaate garaagarummaa goolii 2tiin injifachuun isarra ture. Akkaataan tapha Jose Mourinho kubbaa miilaa ammayyaawaa kana keessatti baay'een jaalatamu. Sababbiin isaa iyyuu itti sarratti xiyyeeffatanii sana booddee counter attack taphatu. Ittisni isaanii garuu balaa qaba. Ittisni isaanii garuu faawulii qaba. Ittisni isaanii garuu taphattoota faallaatiif gaarii miti. Sababa kanaatiin baay'ee hin jaalatamu. Raul Asensioon daqiiqaa 30ffaa irratti kubbaa bareedaa Kylian Mbappeef mijeessee kenneen tokko jedhanii Madrid dursoo eegale. Haa ta'u malee Real Madrid dursummaa isaa kana daqiiqaa 6 qofaa fi kan inni eegsifachuu danda'e. Daqiiqaa 36ffaa irratti guyyaa kaleessaa taphataanii Pavlidis jedhamu goolii 3 mijeessee kennuu danda'eera. Kubbaawwan 3 kubbaawwan 2 mijeessee kennee tokko lakkoofsisuu danda'eera. Man of the match jedhameeras. Taphataa cimaa taphichaa jedhame. Schildrap taphataan jedhamu daqiiqaa 36ffaa irratti goolii lakkoofsiseen goolii tokko wal qixa. Sana booddee osoo boqonnaan hin gahin rukuttaa adabbii yookiin peenaalitii Benefikaan argateen Pavlidis gooliitti jijjiiruudhaan goolii 2-1 akka dirreedhaa bahan yookiin boqonnaa akka bahan taasifame. Daqiiqaa 54ffaa irrattis akkasuma Pavlidis dabarsee taphataa kanaaf kennuudhaan goolii 3-1 osoo dursanii daqiiqaa 58ffaa irratti Arda Güler mijeessee Mbappeedhaaf kennee Mbappeen goolii 2ffaasaa taphicha irratti akka lakkoofsisu ta'ame. Sana booddee diraamaan tapha Real Madrid fi Benefikaa irratti ture baay'ee kan nama ajaa'ibu ture. Haga daqiiqaa 98ffaatti taphichi 3-2 kan inni ture. Haa ta'u malee Jose Mourinhoon taphicha injifachuu qofa osoo hin taane gooliin tokko isaan barbaachisaa. Gara play-offitti darbuudhaaf hiree isaanii kilaboota biraa wajjin adda baafatanii gara 16tti darbuudhaaf baay'ee kan isaan barbaachisu ture. Egaa daqiiqaa 98 gaheera. Daqiiqaa dhumaa irratti garuu carraa argatte. Eenyu? Benefikaan. Daqiiqaa 98 yeroo ga'u Anatolii Turbiin goolii eegaa Benefikaati. Ajaja Jose Mourinhootiin gara dirree faallaa imalee daqiiqaa dhumaa kana akka falmatu, daqiiqaa dhumaa kana irratti akka injifatuuf, daqiiqaa dhumaa kana irratti goolii akka lakkoofsisus hojii manaatti kenne Mourinhoon. Goolii eegaan kunis
leenjisaa kana hin qaaneessine. Goolii lakkoofsisee goolii 4-2 Real Madrid isa guddicha injifatanii gara marsaatti taanutti darbuu isaanii mirkaneeffatan. Yeroon sun hin jedhu play-offii keessa akka galan taasifame jechuudha. Osoo tama gooliin kun galuu baatee raate Olympique Marseille yookiin garee Roberto Di Zerbi ture kan darbu yookiin gara marsaatti taanutti kan ce'u. Taphicha irratti maaltu adda isa godha? Real Madrid kilaba guddaa ta'ee Benficaadhaan injifatamuu isaati. Jose Mourinho immoo hagam Real Madridin akka beekan agarsiiftuu guddaadha jechuudha. Taphni kan biraa ani tapha kana baay'ee na ajaa'ibaa ture. Taphoonni gurguddoo baay'een isaanii waan turaniif xiyyeeffannoo baay'ee ittiin kennini. Gareen Arne Slot Liverpool kilaba Azerbaijan kan ta'e Qarabaa goolii 6 yookiin goolii darzana walakkaa lakkoofsisaniiti kan isaan galan. Arne Slot kaleessa garii guutuu fudhataniiti kan seenan jalqaba irratti. Alisson jira, Jeremy Frimpong jira, Ryan Gravenberch jira, Virgil van Dijk jira, Robertson jira, Dominic Szoboszlai jira, Alex McAllister jira, Mohamed Salah jira, Florian Wirtz jira, Cody Gakpo jira, Hugo Ekitike jira. Tokko jedhanii goolii galchuudhaaf Alexis McAllister daqiiqaa 15 qofatti fudhate. Virgil van Dijk tapha kanarratti gooliiwwan 3 mijeessee kennuudhaan taphataa sarara ittisaa Champions League Awurooppaa irratti goolii 3 mijeessee kenne isa jalqabaa ta'uu danda'eera. Alexis McAllister qabxii 15 daqiiqaa 15 irratti, Florian Wirtz daqiiqaa 21 irratti Hugo Ekitike mijeessee kenneefit. Mohamed Salah boqonnaa booddee daqiiqaa 50 irratti Dominic Szoboszlai mijeessee kenneefit. Hugo Ekitike Van Dijk mijeessee kenneefit daqiiqaa 57tti. Alexis McAllister goolii lammaffaasaa daqiiqaa 61 irratti akkasumallee Frankie Kezan ammoo daqiiqaa 90 irratti goolii lakkoofsisaniiru. Kaleessa daqiiqaa 3 irratti Jeremy Frimpong miidhamee dirreerraa bahuu danda'eera. Taphattoota hedduudhaaf carraan kennameera guyyaa kaleessaa. Amara Naaloodhaaf, Kezaadhaaf, Ngoomoodhaaf, Wataru Endoodhaaf carraan kennameera gama Liverpoolitiin jechuudha. Liverpool goolii 6-2 injifate, sadarkaa isaallee kabachiifate, sadarkaa 3ffaadhaan xumuruu danda'eera jechuudha. Dura isiniif kaaseen ture kilaboonni England 5 gara marsaa taanutti kallattiidhaan darbuu isaanii kan mirkaneeffatanidha. Arsenal, Liverpool, Tottenham Hotspur, Chelsea fi Manchester City kilaboota 8 xumuran keessaa 5 kilaboota Premier League England keessa taphatanidha. Sana booddee Sporting Lisbon, Barcelona fi Bayern Munich qofadha. Kanaaf jechuudha. Chelsea tapha cimaa taphatee garee cimaa Antonio Conteedhaan durfamu injifatee deebi'eera. Dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti injifatee Chelsea Liam Rozinar isa cimaa taphatti argine ture. Enzo Fernandez daqiiqaa 19 irratti goolii lakkoofsiseen dursummaa kan qabatan yoo ta'u, daqiiqaa 33 irratti Antonio Vergara akkasumallee Rasmus Højlund 43 irratti lakkoofsisaniin boqonnaa kan ba'an dursummaa Naapoliitiin ture. Haa ta'u malee Joe Pedroon walitti aansuudhaan goolii 2 lakkoofsise. Goolii lamaaniif iyyuu immoo Cole Palmer sababa ture akka injifataniif jechuudha. Goolii 3 fi 2 injifachuudhaan gara marsaa taanutti kallattiin kilaba darbuu mirkaneeffate keessaa isa tokkodha. Tokko carraasaa kan balleesse tokko immoo Atletico Madrididha. Atletico Madrid kilaba Boodoodhaan injifatamuudhaan 1-8 carraan ittiin darbuu qabu jalaa fashalaa'eeti kan inni jiru. Tapha kana osoo injifate 1-8 carraan itti darbu bal'aa ture kilabni kun jechuudha. Boodoon injifachuu isaa hordofee tapha 2 walitti aansee waan injifateef qabxii 9 play-offii keessa galuu danda'eera. Taphoota 2 walitti aansee injifateera. Torbee darbe Manchester City'dhaan injifachuun isaa kan yaadatamudha. Kilabni London Arsenal
guyyaa kaleessaa goolii 3-2 injifannoo galmeesseen qabxii 24 olitti qabachuu qabu keessaa qabxii 24 milkeessuudhaan gara injifannootti deebi'eera jechuudha. Manchester United erga injifatamee booddee qabxii 24 olitti qabachuudhaan sadarkaa tokkoffaadhaan goolameera. Victor Gyökeres, Kai Havertz fi Gabriel Martinelliin gooliiwwan Arsenal ittiin injifatu kan galmeessedha jechuudha. Inter Milan Borussia Dortmund 2-2 injifateera. PSG Newcastle United wajjin tokko qixa xumureera. Benfica Real Madrid 4-2 injifatu. Manchester City Galatasaray 2-2 injifateera. PSV Bayern Munich 2-1 injifatame. Liverpool Qarabaa 6-2 injifate. Napoli Chelsea 2-3 injifatameera. Barcelona Copenhagen 4-1 injifateera. Bayer Leverkusen 3-2 Villarreal injifate. Arsenal 3-2 Kairat Almaty injifate. Atletico Madrid Bodoodhaan 2-1 injifatame. Union Saint-Gilloise Atlanta 1-2 mo'ate. Monaco fi Juventus goolii malee yoo xumuran Tottenham dirreen ala imaluun Eintracht Frankfurt goolii 2-2 injifateera. Club Brugge Marseilleedhaan goolii 3-2 injifateera. Ajax Amsterdam Olympiacos 2-1 injifatamu. Athletic Bilbao Sporting Lisbon 3-2 injifatameera. Pafos 4-1 Slavia Praha injifachuu danda'eera jechuudha. Egaa liigicha akkuma isinitti Arsenal qabxiiwwan 24 tokkoffaadhaan goola buusaa mirkaneeffateera. Bayern Munich 21, Liverpool 18, Tottenham Hotspur 17, Barcelona 16, Chelsea 16, Sporting Lisbon 16, Manchester City 16 tokko hanga 8 qabachuudhaan darbuu isaanii kilaboota mirkaneeffatan yoo ta'u, Real Madrid, Inter Milan, PSG, Newcastle, Juventus, Atletico Madrid, Atalanta, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Olympiacos, Club Brugge, Galatasaray, Monaco, Qarabaa, Bodo, Benfica immoo kilaboota play-offii waliin morkatanii gara 16tti darbuudhaaf morkii taasisan eeggatanidha. Olympique Marseille, Pafos, Union Saint-Gilloise, PSV, Athletic Bilbao, Napoli, Copenhagen, Ajax Amsterdam, Eintracht Frankfurt, Slavia Praha, Villarreal fi Kairat Almaty immoo dorgommii kanarraa bahuu isaanii kilaboota mirkaneeffatanidha jechuudha. Egaa Champions League in Europa kilaboota biratti baay'ee kan jaalatamuu fi baay'ee kan jajamu yookiin immoo successiin isaanii xumura Champions League Europa injifachuudha kilaboonni kamiyyuu jechuudha. Egaa Arsenal tokkoffaadhaan xumuruu isaa hordofee kilaboonni 16 irratti walitti dhufuu danda'u kanneen akka Bayer Leverkusen, Atalanta, Borussia Dortmund fi Olympiacos ni ta'u jechuudha. Tokkoffaadhaan waan goolameef Manchester City immoo kanneen akka Real Madrid, Inter Milan, Bodo fi Benfica wajjin carraa walitti dhufuu isaanii bal'aadha. Barcelonaan tarii kilaboota carraa kanaan sadarkaa 16tti darbuu isaanii mirkaneeffatan kana keessatti mirkaneeffataniin kan walitti dhufu Paris Saint-Germain, Newcastle, Monaco akkasumallee Qarabaa wajjin yookiin Qarabak jedhaman kan wajjin walitti dhufuunsaa hin oolu jechuudha. Egaa Liam Rosiner taphoota arfan walitti aansan injifachuu danda'eera. Brentfordin, Pafosin, Crystal Palacein akkasumallee Napoliidhaan injifachuu danda'eera. Egaa Champions League in Europa waa hedduu haasa'uu dandeenya ture. Waa hedduu dubbachuu dandeenya ture. Haa ta'u malee asuma irratti haa goolamnuti. Taphoonni kan biroo liigiin Awurooppaa har'a taphatamanii jiru. Wanto xiqqoo ishii haa kaasnu. Panathinaikos Roomaa wajjin, Porton Rangers wajjin, Real Betis Feyenoord wajjin, Lille Freiburg wajjin, Aston Villaan Salzburg wajjin, Stuttgart Young Boys wajjin, Basel Victoria Pleasant wajjin, Ludogorets Nice wajjin taphni taphatan ni eegama. Nottingham Forest illee har'a tapha qaba. Egaa Maccabi Tel Aviv illee Bologna wajjin taphata. Celtic Utrecht wajjin kan taphatu ta'a. Liigichaanis inni kunis tapha xumuraati waan ta'eef jechuudha. Olympic Lyon fi Aston Villaan darbuu isaanii kilaboota mirkaneeffatanidha. Freiburg, Midtjylland, Sporting Braga, Roma akkasumallee Real Betis kilaboota darbuudhaaf carraa isaanii bal'ifatan keessaa isa tokkodha jechuudha. Odeeffannoon keenya ispoortii guyyaa irraaf qabanne kanuma fakkaatu. Guyyaa boruu immoo odeeffannoo ispoortii kan biraatiin ka'uun walitti deebinu ta'a. Isin haga sanatti Oromoof ispoortiin laayik gochuudhaan viidiyoo kana akkasumallee
hiriyoota keessaniif erguudhaan subscribe akka godhan haal duree isinirraa eeggamu hundumaa akka bahattan affeerraa keenyadha. Waan waliin turtaniif galanni keenyas guddaadha. Nagaan nuuf oolaa.